Inni kaan waraana mootummaa keessa kan jirtan warri quba waliin qabne akkuman kanaan dura sinii dhaamu qawwee keessan gara diinaatti garagalfadhaa. Haadha keessan, abbaa keessan, obboleessa obboleettii keessan hin ajjeesina. Gara waraana bilisummaa Oromootti baha. Akkuma aadeffatamee guyyaatti 50-60 harka kennaa ooltan goleeree Oromiyaa keessatti woboon isiniif gaachana. Obboleessa obboleettii keessanii warri quba waliin qabne akkas godha. Qaama mootummaa keessa kan jirtan namni Oromoof waan hojjete oolmaa oole malee bakka oole miti ka ilaallu. Warri quba wal qabnu sun keessumaa wacabbara lola guyyaa 3-4 Amaaraa fi Piippii waliin gaggeessan keessatti wareegamuuf deemna. Ammas akkuma Tigraay akkam goonuu jettan yoo wareegama ta'e wareegamni isin kaffaltan akkuma wareegama dirree irratti kaffalameeti. Qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti galmee seenaa irratti qorreessin barreessina. Ammatti hin socho'inaa. Dhaamsi kiyya akkasin qaqqabu beeka waan hin ta'eef akkaataan itti wal qaqqabsiisuu dandeenyus daandiin nama hedduu ga'uu danda'u isa kana waan ta'eef warri quba waliin qabne dammaqiinsa hin qabne gaafa dammaqxani naannoo keessanitti woboo argitanitti harka kennachuun sodaatiina. Warri quba wal qabnu achi keessa teessanii waraana mootummaa taatanii warri quba wal qabnu baay'inaan kan jirtani yeroon isaa hin geenye hin socho'inaa isinii jechuu barbaada. Yeroon isaa hin geenye yerootti socho'uu qabdantu jira. Ammaafoo wareegama kamuu kafaltan seenaan silaa bakkatti isin qoruu qaburraatii bakka biraatti galmee seenaan taane irratti akkan qoramne qabsoo bilisummaa Oromootu quba isin qaba waan ta'eef sana milkeessuu keessattuu wareegama kafaltan waan ta'eef sanaaf hin gaddiina.